Surraakoo uffannaan kee addaam simboon kee dabaalee bareenni fuula kees daran natti caale kan si hawwu qabeessin arguun karaarraa bareenni si qofaam addunyaa kanarraa bubbee fi kosiiwwan bifa keen balleessu aduuf roobni caamees gita keen xiqqeessu ardiif samiin kunuu waliin qabee saasaa dhoksaa miidhaga kee gad qabee asaasa yaa isa danda'aa obsi kees bayeessaa michuu si godhadhuu naaf ta'uu dandeessaa yaa tokkicha hundaa ilmaadha warqiidhaa moo sin madaaluu laata abbaan kee mootiidha anoo tutturee raamsituun beeku malee ergan si mil'achuuf bahee karaa bulee tuttureera dhugaa falmituu kee ta'een deddeema si duuba iddoon ejjannaa kee humaan qabu huuba oduu utaalanii kaasanii awwaaraa yoo hamaa kee faarsan garaatu na aaraa kolfa kee gammadeen lugamtoota jibbaa hankoo si godhachuuf baay'een dhabee dhibba atoo naaf hin beektu onnee koo warraaqxee takka immoo watwaatte si dhabdee hollatteem na harkatti laafte dhugaa baattoo taateen baattoo ba'aa gaaffii iddoof galma dhabdee galma aara galfii cinqii sanii dhahannaasaa gubaa laphee daqqisiisaa qufaa qakkee bishaan dhugeen qabbaneessu achi darbees jalaan dheessu diraa hin mallee fi rarraate akkasuufi onneen siin dheebotte anaan uffisuufi elaame surraa koo hoogganaa namoomaa siin ala jiraan koo jiraa mitiin homaa jaarrotaaf imalee faana keen barbaada kan koo si godhachuu dadhabee tan aada dhugaadhaan ani bar milluu argaa namaa jalaatii rurruuqee osoon gola onnee koo keessatti si suuqee mormatti si kaadhee silaa akka kudhaamaa addunyaaf lallabeen nagaa cimaa dhaama ati bar na keessa garmaamtee na si eeffachiista miirota koo mootee na mi'eeffachiista lubbuu si dheebote naaf jijiista laagaa namummaan kee dhufee galaana koo daaka isuma dhugaatiim ati na keessa jirta walxaxaa keessa koo harangamaa carta guyyaa koo dukkanaa naaf ibsita dungoo haqaaf laaqan qabduu hin fudhattu durgoo yaa calaqqee anaa meemmoo ka'een galmasii ijaara masaraa guddicha dhiiga koo tamsaas ta'a tanaaf muummicha mee koo tuutii taa'ii gola onnee qoobanii homaa hin sodaatiin eegduu keetii ani guutummaa koo keessa rittimaan shubbisi wallee kee keessatti maqaa koo dubbisi anarratti moo'ii jiraadhu barakee roorrotaaf qoricha jabaan ayyaana kee kabajamaa kiyya fudhu teessoo mootii boqadhuna keessa gola eenyummaa kootii yoo feetes lapheetan si baadha lubbuu kootti aansee nan si moosifadha diinota kee aarsee yoo feetes of kennee ansii wareegama si keessan jiraadha fudhadhee dirqama dhugaadhaan si dhabu budhameen imimmaan harcaasa jiruu namaa keessaan namummaa koo baasa na dhuunfadhu maaloo hin fagaatiin irraa walumaan jiraannee lakkoofsisna jaarraa hooliin kee anarraa haa urgaa of hiiqqisee natti haa waamamu maqaan kee si dhiise simboon kee anarraa haa laalamu halaalaa ani siif gabroomee haa ta'u wallaalaa kafana kan keetiin qullaa koo haa dhoksu ana wallachiisee miirri kee naa moksu dhiiga koo dhiiga keen makii na qixeessi addunyaa kee fedhaam achitti nageessi namummaa koo huruursi fedhii kan koo biti gola jaalala kee na fudhadhuu lixi sanyii kee naa kenni garaa kottan baadha firii kee daheetan addunyaadhaaf laadha huursee haa odeessu ormiif warri ollaa ani siin argadhee du'ee seenu boolla albuudan qabaanna jijjiirraa maallaqaa taatee erga uumamtee ati ilmoo waaqaa egeree si kaadheen nyaadhee bahaa sugaa bara jireenya koo naaf qajeelchi dhugaa.
urgooftuu abaaboo daraaraa kichuu koo sumatu naaf ta'e jaalallee jechuu kumaatama keessaa siinan jaalladha alaabaa jaalalaa siinan ol kaafadha karaa isaa bansee seenteetta onnee koo ati hiree kootii hubadhu collee koo ganamas galgalas waa'ima kee yaadaa dhibeen qabaaf miti sii dhabeefan aada kan buufattee jirtu onnee kiyya keessa ani obsan dhabe akkamitti teessaa maddiin kee buskuta mudhiin kee soonsa kan ijaan si arge akkam godhee obsaa osoo itti yaadin gorora coccobsa dura keef duuba kee lameen cinaacha kee ilaalan hin quufu mirgaaf bitaacha kee bakka ati jirtu lafatu bareeda kanaafan yaarni kiyya si faana areeda yaarni kees na miidhee waa'ee sammuu gubba si obsuu hin dandeenye qashtiin sala durba si arguuf barbaadaa gidduun dhufee fiigee nattuun dhagahamu osoon kufee dhiigee yaada garaa kootiis yoomillee sin dhoksu garaa kuteen karaa kuteen dhufa danda'ee sin dhoksu ati giiftii kootii siif iddoon kee caalaa jaalalli onnee koos hoggansa kee jala gumaacha faaruutii kennaa har'aaf horii ibsituu hangaatuu kan akka hurjii barii animmoo qophaadhaa dubbiif jechan dhabaa waan jechaa barbaachan afaanii wal dhaba anoo siifan dhabee filannoo jechootaa baay'ee si faarfachuuf jechanna hanqata walaloo barreessuu wanti na kakaase jaalalan siif qabutu hedduu na dhamaase isaayyuu si malee maalan qabaafanii miidhagsee si jajuuf jechan dhabaafanii allis mannis keetii siifoo jira bakki afaan yabbuun qaba jechan dhabuu lakkii yeroon taa'ee ilaaluu haalaaf amala kee ofittan gammadaa hedduu nama rarta haalaaf amala kee hedduu sii filadhee yoo waa'ee kee miidhagaas maaltu sitti hir'ata bareedduu siin jedhee miidhagduu si waamu jecha hundi beekuun mee iyyee si waamu lakkii kana caalta hin bareeddaan sin ibsu jecha afaan kamuu simboo keelleen ibsu lubbuu koo yoon jedhee qaroo ija kootii obsituu waa maraa jiruu kooti ati ogeettii siin jedhus ati kana caalta addunyaa kanarraa hedduu nama rarta galatoomaa jennaa chaayinaalii keenyaa sabskiraayib gochuu hin dagatinaa sagalee wajjin kan isin waan ture ani Fuwaadin jedhama Sayero waldudubannu kalei sayero walmarihannu boru eronke boru guyanke rakkinni ko hin furamne kuno allalle kalei sayero waldudubannu kalei sayero Mariano, Oro Eronake, Oro Guyanake, Rakini Kogine Foramne, Kuno Arale. I feel Yukana tinjira mela pasi kuya
fasiya Damaki lubuko Damaki lubuko Sajutu asachofta Emikani milkofta Damaki lubuko Damaki lubuko Sajutu asachofta Emikani milkofta Kaleysayaro waldudubbanu Kaleysayaro walmariyanu Boru yaro nake boru guyana